وان سنيرتي دوتك والله بالله إذا جاب سيف الدرباس كمان ويش المشمرات كبجاء سيتين هجا كانت تي نما هيجون يدي باور فيتي باو في ديك استاوسون زمانك أنا كيس نرجع مو هذا كسر سنتراجع نمني واحد نمني بدي انتل ماما والله نمني يروم ما شاء الله تبارك الله ibsishaa keenya baga gammadde dhugaa rabbi baga rabbiin irra si aansee baga rabbiin si milkeesse baga rabbiin otuutti itti yaadin otuutti ittiin dhiphatini otuutti waa'ee kanaa yuu dantaa ittiin qabaatin mucayyoodhuma jaalala isheedhaaf qabdu akkanumatti miidiyaa irratti argitee jaallattee isheedhaaf jettee biyya sana haarsaa kaffaltee waa meeqa taatee biyya galtee maatii argitee waa hundumaayyuu taatee maakiin durbummaan qabdu maakiin kabajaan qabdu jettee osooti hin gaafate akkanumatti baasii guddaa amma kana baastee aarsaa guddaa amma kana kaffaltee jechuudha daxxee maatii iseellee gammachiistee iseellee daran gammachiistee maatii keellee gammachiistee ulfinaan mucayyoo kana kabajaanii daxxee fuutee otuu mucayyoo kana hin argin maallaqa amma kana dhangalaastee maatii ufiftee zalgii godhatanii akka ajaa'ibaatti godhattee jechuudha fuuteetu rabbumaa keessa kee beeka ati sharri garaadhaan qabdubboo maashaallah iti tabarakallah rabbiin baga si milkeesse dhugaa rabbii baga rabbiin irra si baase baguma rabbiin ol sii kaa'e maaliif ol sii kaa'e rabbiin karaa kanatti waa baay'eetu jiradhan namni karaa deemee dhufee waa baay'eetu jiradhan garuu mucayyoon kun ciniinnattu waan taateefi sibiilee amma shugguxiittiin ijoollee ani sibiileen jedhaani takka shugguxiin jenneen sibiileen jedhaani sibiila jabduu dubartii cimtuu intala jabduu intala fakkeenya namaaf taatu amma ibsishaa keenya seeni rabbiitu keessa kee qulqullummaa kee sharrummaati namatti hin qabaanne mucayyoo kana durbummaa qabda maaki kabaje qabda jette otuuti guyyaa tokko afaaniin baaftee hin gaafatini rabbiin marmare ol sii kaa'e boo maasha Allah tabarakallah rabbiin baga si milkeesse keessa kee laale garaa kee laale yaada kee laale waan hundumaa kee laale rabbiin baga irra si baase dhugaa rabbii baga argatte baga gammadde gammachuun kana caale hin jiru dhugaa rabbii gammachuudhumti kabaje caale durbummaa yenna nuti akka biyya keenyaatti isin kabaje jettu durbummaa kana caale hin jiru dhugaa rabbii kabajni durbummaa kana caale tasayyuu hin jiru abbaan manaa yooti kabaja kana qabaatin sobee si jaallata malee irra keessan si jaallata malee siifinna wadhan dhugaa rabbii siifinna garaan sanaasu siin qabodhan yooti durbummaa kana qabaatin galgalaa ganamallee sireebadhan galgalaa ganamallee situmadhan dhugaa rabbii yoo dubartii fuudhee ganamaa galgala reebaadhan dhugaa rabbii ijoollee kana rabbumatu milkeessee oofee jechuudha mucayyoo kana amala see tolchee amala see tasgabbeessisa intalo manaatiin beektu gabbaatee nalaattu isa sirbasini iseen kaameeraa achi gabbaatee ifatti manni maqaan saalaatti gabbaatee kaameeraa ishee banattee manuma keessa teessi mana gadi hin baatu kaameeraa ishee banattee sirbitutu maakina akkanatti keessa seen beektani kan keessa see beeku rabbi tokkicha qofaadha. Kanaafuu jennaani ani ibsishaa eebbisuu dhufee maakushaallee eebbisuu dhufee maakushaa rabbiin si haa milkeessu akka mucaa kana gammachiiste rabbiin si haa gammachiisu ammallee ulfina irratti ulfina siif haa dabalu rabbiin ammallee kabaja irratti kabaja siif haa dabalu rabbiin kabaji kana caaleen jiru ulfinni kana caaleen jiru abbaan manaa ofii akka itti gabba'ee nama faarsee akkasitti gabba'ee himuunsaayyuu waan guddaa dhugaa rabbi otuu tokkooti kolfa gidduu gata. Hin beektani nama miidiyaa kanarratti wal fuudhanii miidiyaa guddaa qaba maqaa isaan dhawu hin beektu miidiyaa guddaa qaba feemasiidha akka Itoophiyaatti Itoophiyaallee biyya keessa jira feemasoota innillee Itoophiyaa jira jaartinillee Itoophiyaa jiru wal bira jiru garuu jechuu hin beektu hundi keessaniyyuu ijoolleen gaafii amma ibsishaan gaafatame kana gaafatanii jennaani jaartiin kee durbummaa qabdi jennaan kolfa gidduu galche bakka sanatti durbummaa qabdaadhe kolfa namticha shaangulliitii gurraacha tokko ilkaansaa cabaa wayii gidduu fidee galcheetu durbummaa qabdi hin qabdu hin jenne kolfaan dabarsan hin qabdu kaa dhugaa hin qabdu kaa kolfaan dabarsan jechuu garuu ammatu maakiin hin qabdu ta'e ibsishaanis akkasuma shaangulliitii gidduu galchee kolfaanii dabarsaa jechuu garuu kana
inni rabbii isaa galateeffate alhamdulillahi rabbil aalamiin jedhe jaartii kabajaan fuuchuun jaartiin akkasittiin ol keessee taa'uun waan guddaadha jedhe dhugaa rabbi ijoollee warri hin sobaa ibsisha koomentii jala deemtanii koomentii keessan argeera hin sobdaa hin dhossitaa fi durbummaa maalii qabdii rabbiin abbaa manaa akkasii nuuf haa kennu rabbiin abbaa manaa akka ibsishaa kana nuuf haa kennu kan iccitii keenya dhossuu jettu maaliifi namtichuma durbummaa sanarraa fudhate sanatti daqaa heeruma morma isaa qabaati ijoollee 3-4 haa qabaatu mucaan tokko dheengadda biyya iddoo biraa turte mucichi biyya kana jira amma sammaa keessaan itti haasa'uttira amma sammaatti nan beekaan birrii guddaa nyaachiftee mucaa kana birrii guddaa nyaachiftee laffaatee gaa'ela wajjiniin dhaabbanna jetteeni birrii guddaa nyaachiftee mana wajjin ijaarratanii walii galanii mucaanii akka tasaa biyyatti durbummaa kana gatte kabaja kana gattee saniin booda ergii qabeenya kana hundaa wajjin horatanii itti himtee jechuudha booda gaa'ela keessatti rakkoo nuti ta'a jetteetu kana waan akkasiin qabuu jetteen saniin booda gurbaanii yeroo sana saatii sana foomaa tokko hin dubbanne malsi tokko illee hin deebine dhaggeeffata amma isheenillee dhaggeeffatti na jala jirti innillee na jala jira dhaggeeffata dhugaa rabbii maal jedhaanii muca'oo kanaanii amma kana qabeenya guddaa birrii guddaa baaste muca'oo kun birrii guddaatti baaste mana wajjin ijaaranii waggaa meeqa wajjin turte jechuudha waggaa 4 wajjin turte saniin booddee sababii durbummaa kana maal jedhanii konkaa jedheen ani konkaa kana yeroo baay'eellee ijoolleedhaan koomentii jalatti konkaan jedhan walii isaan beekuan konkaa naan jedheette natti dawalte maali konkaa jechuun maal jechuudhaan jedheen dubartee jechuudha naan jetteen beekuan mucayyoo arsiiti dhugaa rabbiin isinitti maan sobu saniin booddee amma jaarsummaa taa'ee dadhabe dhugaa rabbi walii galuu dadhaban har'a wallolu nana raarsa otuma jettuu mucaa maallaan jetti kabajaan taa'eeti gaadhiisii jedheni gara isaa gortanaan jettee baate maal gooti namticha durbummaarraa fudhate sana ijoollee 2 qaba haadha manaa qaba biyya iddoo biraa jira namticha durbummaarraa fudhate sana sin qabsiisa jetteeni doorsiftee gixxim isatti darbitee heerumtee jechuudha dhugaa rabbi an yaada kana dubbachuun barbaanne amma ibsishaatu na dubbachiise dhugaa rabbi mucayyooni namticha jalqaba durbummaarraa fudhate sana fuudhee ijoollee biraa qabaanne jireenya biraa horate maal jettiin itti dawwaltee silkii isaa barbaaddeetu jireenya koo balleessitee abbaan manaan koo konkaa jedhee na arrabsee duwwaanaan jedhee na arrabsee saniifiyyuu amma sin ajjeesamoo na fuuta ittiin hin fuudhe wallaan fuudhe kun hojii ayyuun goonne dhugaa rabbiin isiniin jedhe hin fuudhe amma wajjin jira maqaa isin dha'u biyya isheen arsiidha inni immoo inni bartu ijoollee baay'ee beeka waan ta'eef inni dhugaa rabbiin isiniin jedhe amma darbitee heerumtee jechuudha namticha durbummaarraa fudhate durbummaa jechuun kabaja jechuudha durbummaa jechuun ulfina jechuudha jaarsi kee durbummaan qabatanii ulfina siif hin kennu kabajallee siif hin kennu hiriyaa isaa bukkeetti xiqqeessaa haadha isaa bukkeetti xiqqeessaa abbaa isaa bukkeetti xiqqeessaa bakka kabaja hin qabdu jechuudha amma garuu yoo durbummaa qabaatte mataarratti si baate siyaaloo lujuu waan xixiqqoodhaanii loliisinuma jira garuu garaagarummaa guddaa qaba lapheensaa siif na'a amma maal jedhan ibsishaan ija see keessa laaluun sodaadhaa jedhe nan salfadhaa jedhe dhugaa rabbii mucayyoon kun mucayyoo kabajaati mucayyoo jaalala beektu mucayyoo kabaja beektu jechuudha ijoolleen tokko eessaa baa karaa deemtee dhufte inni karaa irratti mucayyoon kun xiqqoodha barra wallaahi xiqqoodha barra maa kenneen gaddi guddatte dhiirruutti siqee karaatti siqeen qabu dhugaanis niin jedha maanni yoo namni of kenne malee namni dhiirri ofumaan ka'ee wannoo nama godhaayi dhiirri ofumaan ka'ee namatti bu'aayi yoo ta'uuf laatte malee namatti hin bu'u barra mucayyoon immoo sibiilaan laattu والله هلاتو وفتين بوتنا ما تقودا وانتهف تنمات برمسة ديفته بدير ديفته وانتهفي وانا كاسين غوتو ججو ان كاليسا دنگدن نمفل مد دوغا ربي ربي دوغا كيانا باسيرا ما كوشا ربي نسي اغما چيزو گيفتيكو ابسشا كينياتي مو بغا گمد بغرا انت دوغا ربي بغرا انت غوتي چاكو دوغا ربي سيف مالا دوغا ربي سيف مالا كانافو ربي سملكيس امالي ملكاي ammallee rabbi si milkeessu ammallee rabbi yaada muraadee keessiif haguutu waan itti yaadde waan itti karoorfatte hundaa siif haguutu rabbi walitti sinaanaannessu rabbiin bakka tokkotti walitti sinaa fidu ani kana bichaa barbaada dhugaa rabbi malee durbummaa jechuun qalbii miti hin qoosina dhugaa rabbi hin qoosina isin attamtaatun jedhe amma warra amma durbummaa malee jaarsa keessa itti heerumtan eessa lixxuun qaanfattanii ija isaa laaluun sodaattanii wallaahi nama qaanfachiisa rakkoo bara amma hundumtuun qabu duwwaadha amma hin jiru kisaara gabbaa nambo dhugaa rakkoo bara hin qoosinaas hin sobaa hin sobu dhugaa dubbata ibsishaan hin sobu inni muuyyuu sila kolfa gidduu gata akkan jaran amma jedhee sana dhugaa rabbi durbummaan qalbii miti maal taatanii isin jireenya ofiiti bara
kalli walli durbummaa itti isin beektani ijoolleen shamaraa si'ana maal beektu isin ganaa bartu gaafa jaarsi keessanii fuudhee bartu isin beektani shabaaba maa itti beektu waa durbummaa dhugaan beektani qalliidha. Qaldaasin achi deemaatti qaldaa soba jaarsa koo kanaa godheessin maal beektu ganaa yerumtanii bartu qabadhaa warri qabdanii hin jiraala hin dhabamu hin jiraa qabadhaa dhugaa seeraan qabadhaa. Dhugaa rabbii kan kana achi falan warri hin qabne immoo bitadhaa hin jira bitadhaa dhugaa furmaan hin jiru rakkoo barru.